Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Hubaab ibn al-Munzir radiyallaahu anhu wa ardaah tooftaa waraanaa Rasuula Rabbiitii sallallaahu aleyhi wa sallam bakka reef dubbanne sanitti kenneef. Bakki ati qubatte kun ajaja Rabbiin sii kenne moo tooftaa waraanaadhaaf ka ati fayyadamte jechuun Rasuula Rabbii gaafate jennee turre. Rasuulli Rabbiillee sallallaahu aleyhi wa sallam kuni kan an tooftaa waraanaaf fayyadame malee ajaja Rabbiin na kennee miti bakka kana qubachuun kiyya jechuudhaan deebisaniif sallallaahu aleyhi wa sallam. Rasuulli Rabbii akkas jennaan Hubaab erga akkas taate yaa Rasuula Rabbii bakki kun tooftaa waraanaatiif nun tahu. Akki nu fayyadamuu qabnu bishaan bi'irii naannoo kanatti bahe bishaan bi'irii naannoo kanatti bahe dugda duuba keennatti galchinee bira achi dabarree akka aduwwiin bishaan kana hin arganne haa goonu jechuun Rasuula Rabbiitii yaada kana kenne radiyallaahu anhu wa ardaah. Boodara Rasuulli Rabbii yaada san fudhatanii thumma qaama wa aqaama jeyshahu wa ataa sallallaahu alayhi wa sallam ilaa haadhal makaan bittahdiid bakka kana dhufan Rasuulli Rabbii sallallaahu alayhi wa sallam. Fa'askara huna waraana isaanii as qubsiisanii Rasuulli Rabbii sallallaahu alayhi wa sallam waraana isaanii gare gareedhaan qooduu jalqaban. Alaabaan Rasuulli Rabbii gaaf san fayyadaman alaabaa bifa lamaati. Takka adiidha. San immoo Mus'ab bin Umeyrii kennan Rasuulli Rabbii sallallaahu alayhi wa sallam safiirul Islaam ambaasaaddara Islaamaa gaafa jalqaba ganama Islaamummaan dhufu. Alaabaa lamaan immoo Mu'aadhii fi Aliyyi ibn Abii Xaalibi kennan Nabi Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam aswadayn alaabaa gugurraattii lamaan. Nagaaf rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatuu ajaja walii gala waraana ammoo ofii fudhatan Nabi Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam. Osoo isaan taa'u jiran Sa'd ibn Mu'aadh Rasuula Rabbii bira dhufee yaa Rasuulallaah alaa nabnii laka ariishan gaaddisa jala teeysee waraana too'attu tokko sii ijaarruu jedheen Rasuula Rabbiitiin sallallaahu alayhi wa sallam. Yaa Rasuulallaah gaaddisa kana wayta isii ijaarru dugda duuba waraanaatti siif haa ta'u jenna. Wanni nu akkas goonuuf yoo duniyarraa waraana kana keessatti dhumnee duniyaa tana irraa ka gallu ta'e warra nurra si jaalatu kan madiinatti ati dhiiftee biraa dhufte jira. Gaala kee yaabbattee warra si wajjiin hafe wajjiin madiinaa ummata si jaalatu san dhaqqabda jedheen. Yoo nu duniyarraa galle Rasuula Rabbiitiin jedha salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Yoo nuti immoo duniyarratti hafnee Rabbiin irra nu aansu ta'e fala ni'ma ee waa tole jedhee Rasuula Rabbiitiin. Rasuuli Rabbii yaada inni fideef san fudhatanii thumma qaama as-sahaaba ridwaanullaahi alayhim wa banaw lirasuulillaahi ariishan fi haadha al-makaan bakka kanatti Rasuula Rabbiitiif ariisha ijaaran. Ariisha jechuun gaaddisa Nabi Muhammad gaaf san jala taa'anii waraana keessaa to'atan jechuu. Fabanaw lirasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam alaa makaanin mushrifin alaa saahati al-qitaal lafa ol ka'aa gubbarra dhaabbatanii dirree waraanaa to'achuun danda'amu lafa xiqqoo ol ka'aa lafa gooba jechuu. Rasuula Rabbiitiif huna banaw lirasuulillaahi ariishan takuunu minhu qiyaadatuhu lihaadhihi alma'rakati alkhaalida attaarikiyya seenaa lol duula seenaa kanaaf too'annoon Rasuula Rabbii akka haalli mijatuuf asi ijaaraniif. Ammoo Sa'd ibn Mu'aadhii fi Aliyyi ibn Abii Xaalibii fi Abaa Bakri Siddiiqitu gaaf san Rasuula Rabbii bira dhaabbatee isaan eega Rasuula Rabbiiti. Halkan kun halkan Kamsaati. Aduun Badritti dhiite. Ummanni Qureeyshiillee dhufee Cudwatul Quswaa bakka jedhamu Rasuulli Rabbii Cudwatu Duniyaa Cudwatu Duniyaa min huna Cudwatu Duniyaa ka Rabbiin suura Anfaaliin keessa dubbatu Rabbi Cudwatu Duniyaan garana jirti. Cudwatul Quswaan immoo nu duuba jirti waraanni kuffaarri Qureeyshii warrakbu asfala minkum ya'ni ciiru Abii Sufyaan gara dhiha kanaa jechuu Abii Sufyaan qabeenya isaa fudhatee gaarreen kana duuba dhukatee taa'a. Rabbiin immoo waraana kanarraallee waraana as jirurraallee meeshaa waraana Abi Sufyaan Shaamirraa fidatee dhukate sanillee walitti qabee Rabbiin dubbate fasubhaana Rabbi halkan Badrii Badritti Rasuula Rabbii fi sahaabata dhiite. Bakki Nabi Muhammad fa'a qubatan. Lafa tana kunoo. Lafti tun lafa ashawaati miti, biyyeedha. Yoo fardi keessa gulufe yookiin namni keessa fiige nama jalaa gadi dhodhooti. Nama jalaa gadi seenti jechuu. Miilli namaa keessa gadi seena. Sahaabonni Rasuula Rabbii bakka kanarra qubatuun isaan yaachise. Bakki ummanni kuffaarri Qureeyshii qubate duubni sun lafa dhakaati. Irra gulufuuf, irra fiiguufillee lafa jajjaba ture. Sahaabonni immoo bakka isaan qubatan lafti awwaara. Awwaarri itti ka'uufillee dhiibbaa qaba. Miilli isaanii keessa gad seenuufillee humna isaan fixachiisa. Bifa kanaan osoo yaadda'an bulan sahaabaan Rasuula Rabbii. Halkan Badrii ni dhihee. Gaafa kana Rabbiin qabxii tokko, qabxii halkan kanaa qofa Qur'aana keessatti idh yughashshiikumu nu'aasa amanatan gaafa hirriba isinitti buufne jechuun dubbadhu himi. ሙእሚኖች ያደሩት በድር ክልል ገብቶ ሌይሉ ዝናብ ዘንቦ ሁሉም ተደስቶ አቧራው ረገብ የሜዳ ተረጋግቶ ሌሊቱ ሲነጋ ነቢዩ ተነስተው አንድ ላይ ሰብስቧቸው ሰሃቦችን ጠርተው ለጦር አበጋዞች ምክር ነገር ሰጥተው እያስተካከሉ ሰፍ ሰፍ ሰርተው ኋላ ፍልሚያ ገብተው ግር እንዳይሏቸው ዋህደው ላ ሸሪከ ለው። Himi. Namni ganama lolaaf deemu, namni 313 nama 1000 ka nyaatee quufee dhugee gabbatee garaa qabu bashannanaa dhufe loluudhaaf wayta deemu akkamiin rafa jettee ajaa'ibdati. Rabbiin qoma sahaabaatti gootummaa chaarjessee itti guutee rafte sahaabaan Rasuula Rabbii. Aliyyi ibn Abii Xaalib akkana jedha, maa minna halkan san namni tokko ka nurraa hin rafne hin jiruu illaa Rasuulallah. Rasuula Rabbii qofatu hin rafin jedhe. Mee naannoon Rasuuli Rabbii halkan san qubatan eessa akka ta'e waliin laalla. ወደ በድር ሜዳ ጉዟቸውን አመሩ። ከቁረይሾች ቀድሞ ሙእሚኖች ሰፈሩ። ውሃ እንዲጠራቀም ጉድጓድን ቆፈሩ። በምንጯ አጠገብ ከለሉ አደሩ። የአላህ መልእክተኛ ሜዳ ላይ እየዞሩ ነገ የሚሆነውን ነገር ቀድመው ተናገሩ። Bakki kun dirree Badriiti. Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam halkan gaafa Badrii bakka kana bulan. Qaala Aliyya ibn Abi Xaalib, Aliyyi akkana jechuun gabaase. Walaqad ra'aytunaa maa minnaa illaa naa'im illaa Rasuula Allaahi sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Muhammadiin malee halkan san namni hin rafin hin jiru jedhe. Wa innahu kaana baata tahta shajaratin muka wahii jala ta'anii Nabi Muhammad halkan san baata yadcuu rabbahu wa yatadarracu ilayhi Rabbitti boohaa bulan. Harka isaanii ol qabanii Allaahumma anjiz lii maa wa'adtanii Allaahumma anjiz lii maa wa'adtanii jedhan Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Yaa Rabbi Waa waadaa naa galte san naa guuti. Yaa Rabbi sahaabaan tiyya nyaattee garaan qabdu nyaata naa ta'iif. Uffattee dirrarraan qabdu uffata naa ta'iif. Godhattee kophee miilarraan qabdu yaa Rabbi itti naa kophee itti naa godhi jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa Rabbi yoo xiqqoo 313 tana fixxe lamuu ardi irratti hin gabbaramtu jedhanii Rasuulli Rabbi wakaan yatadarra osoo boohan Rasuulli Rabbii osoo huccuu wahii uffatanii waan akka fooxaa xiqqoo tokko ofirraa qaban Rasuulli halkan san osoo isaan harka akkana ol qaban fooxaan Rasuula Rabbii irraa bu'e Abii Bakri Siddiiq fuudhee Rasuula Rabbiititti deebisee. كفاك مناشدتك يا رسول الله كفاك مناشدتك يا رسول الله. Si gaha yaa Rasuula Rabbi waan sii beellame Rabbi sii guuta abshir yaa Rasuula Rabbi jedhee fooxaa Rasuula Rabbii Osoo isaan kadhatan, osoo isaan Rabbitti iyyan irraa lafa bu'e dugdarratti deebise. Radiyallahu anhu wa ardaahu. ቃል የገባህልኝን ሙላልኝ ያ ኢላሂ የአላህ መልእክተኛ ቆዩ በዱዓ ላይ የለበሱት ጋቢ ወደቀ መሬት ላይ ሲዲቅ አልብሷቸው አሏቸው ያ ነቢይ ያ ረሱለላህ በቃውት ከዚህ በላይ አላህ ቃል የገባውን አያፈርስም ወላሂ ነስር ይመጣል ከላይ ሊያግዟቸው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። Osoo waraanni hin eegalamin dura Rasuulli Rabbii osoo sayfii waraana wal qixxeessu jiran saffii waraana wal qixxeessaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ulee xiqqoo takka harka qabatanii Nabi Muhammad qabatanii Rasuulli Rabbii waraana akka salaataa kana wal qixxeessu jiran bakka kanatti bar ardii tana irratti. Osoo Rasuulli Rabbii wal qixxeessaa jiran, sahaabaan tokko waraana saffii keessaa akkan as bahe garaan isaa. Maqaan isaa Sawwaad ibnu Ghaziyyaa jedhama. Waytan akkan as bahe, Rasuulli Rabbii ulee isaa ulee harkaa qaban saniin akkana dhahan garaa keessa. Duuba deebi'i. Istawi yaa Sawwaad! Istawi! Wal qixxaa'i yaa Sawwaad ummata si wajjin jiru wajjin wal qixxaa'i jedhe Rasuulli Rabbii. Wayta Rasuulli akkana dhahan, Yaa Rasuula Rabbii, aqidnii, xiqqo na miite sirraa kafaladha jedheen Rasuula Rabbiitiin. Na hayyami jedheen. Hayyee koo kafaladhu jedheen. Laal, bakki kun bakka waraanaati. Sa'a kana waan akkanaa na gaafattaa hin jenne. Koo kafaladhu jedheen Rasuulli Rabbii. Achumaa Rasuulli garaa ofii irraa ol saaqanii wayta jedhan itti maramee dhungate Rasuula Rabbii. Yaa Sawwaad maa akkana goote jedhanii. Yaa Rasuulallaah, hadara maa taraa, wanni ati argitu kun dhufe. Yookaa har'a lola kana keessa duniyarraa gala. Xumura duniyaa tanarratti jasanni kiyya jasada nabi Muhammad jasada keessan tuqee duniyarraa galu tanuma barbaade malee waan biraatii miti jedhan. Rasuula Rabbiitiin jennaan Rasuulli Rabbii khayrii du'aa'ii godhaniif Rabbi khayrii si haa godhu jedhanii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam jaalala gaafsan sahaabaan Rasuula Rabbii jaalattu laal. Dirree waraana hagana gahu keessatti yoo tasa duniyaa tanarraa har'a dhahamee ka galu taate Jasanni kiyya jasada kee haa tuqu fedhee Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi እያስተካከሉ ሲሄዱ መሃል ላይ አንዱን ለጨዋታ ነኩት በሆዱ ላይ ስሙ የሚባለው ሰው አድም ነው ጋዝዬ በደሉኛ አላቸው አንቱ ያ ነብዬ የመቱኝን ያህል ካልመታሁት እየየ ከፍ እንዲያረጉልኝ ልብሶትን ወደ ላይ ምታኝ ያሉት ነብዬ ሰዋድን ጠርተው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ ልብሳቸውን ወደ ላይ ከፍ አረጉትና ሰዋድ ይችን አጋጣሚ ያገኘና ሄደው በሳቸው ላይ ተጠመጠመና ሰውነታቸውን አገኝቶ ሳመና አላቸው ጦርነት ልንገባ ነውና ቀዳ ቢወድቅብኝ ላንገናኝ ነውና አውፍ በሉኝና ልሰናበቶት ነው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። ሰዋድ በመሀባ ተይዞ ስሰቃይ ከበደው ከሳቸው እንዴት አርጎ የሚለይ እኚህ ናቸው እንግዲህ ተወዳጁ ነብዬ ሁለቱ ጦር ማዶ ለማዶ ስተያይ ሙሽሪኩ ህዝቡ ሸይጣን የኢብሊስ ተከታይ ከማረካ በፊት በዋትም ሲሰቃይ የፈለጉት አይከላይ ዞሩና ሜዳውን ወሕደው ላ ሸሪከ ለሁ።